Guyyaa Ibliis, sheyxaanni akka waan jibbu keessaa dha guyyaa kanatti guyyaa Arafaa olii hin jiru yoo Badrii taate malee. Gaafa lola Badrii malaa'ikaa 5,000 samii irraa gad dhangalaatu argee, inni araa maa laa tarawna jedhee baqate. Waan isin argine argaa jira jedhee baqatee kute. Gaaf san gammachuun sahaabaan gaaf san argate, tumsi Rabbii samii irraa gad jige harkaan argee hamileen gaaf san sheyxaana cabe. Guyyaa tana addunyaa kanarra guyyaan sheyxaan jibbu, guyyaa Ibliis jibbu, guyyaa lamaati: guyyaa tokko guyyaa Badriiti. Immoo guyyaa Arafaa tana rahmata Rabbii kan dhangala'u, nama ma'asiyaan isa caccineessitee dhoqqaahee dhukkaahee ma'asiyaan isa jiisu kaate keessa isaa kan akka sharriitiitti ma'asiyaan itti ijaarame, kan namooma fixate, kan safuu fixate, kan Rabbi irraa girdoon gurraachitti guyyaa kana irraa fudhama guyyaa Arafaa. Rasuulli Rabbi as dhaabatan sahaabaa 124,000, kama qaala Suyuuxi rahmatullah alayhi, Imaam Suyuuxi lafa kaahetti sahaabaa 124,000 iddoo kanatti waliin gaala isaanii gaara kana gubbaa waliin baane. Rasuul gaara kana jala dhaabbatan, bakka kallattii asitti dhaabbatanii, Jibriiltu eenyu Bilaaltu lugaa magaalaa qabee dhaabbate. Waamanii Rasuulli, "Yaa Bilaal, ansit liya annaasa," nama naa cal'isiisimee ergaa qabe. Ergaan sun ergaa osoo har'a addunyaan beeyte, yaa rayte yaa hawwi, osoo addunyaan ergaa san fudhattee, har'a UN'n, dhaabbanni addunyaa, paarlaamaalee addunyaa, seera namoomaa human right ta'ee, human right isaan human right dha, human right seera human right wayitu, silaa har'a seerota mirga namoomaa, mirga dubartoota, mirga bineensota, mirga ilma namaa waan jedhamu gaafsan Rasuulli Rabbi haasahanii dubbii xumuranii, kullu amuuri amri jaahiliyyaa tahta qadami, wanni taateen bara wallaa, wanni taateen bara wallaa, wanni taateen bara wallaa 90 darbatu danda'e. Sahabaa garii naannoo Awurooppaa, sahabaa garii naannoo Awurooppaa dhufanii jiranii, Eeshiyaa bakka daddaraa dhufan jiran, Habashaa dabalate. Sani achi 90ni ummata Arabaa. Rasuulli gaaf sana Arab, yaa ayyuhal arab hin jedhu, yaa ayyuhal muslimuun hin jedhu, ayyuhan naas, ayyuhan naas, min awwalihi ila akhiri, yaa ilmaan namaa, yaa ilmaan namaa, akkuma Makkaan biyya tana guyyaan keessan kun kabaja qabu, iddoon dhaabbadhu kun kabaja qabu, diini keessan irratti haram, irdiin teessan maqaa wal balleessuun isinirratti haram, qabeenya gar malee walirraa nyaachuun isinirratti haram. Gaafsan waan jireenya dhalli namaa addunyaa kun ittiin jiraatu utubanii lafa gahanii, thumma irtahala wa rakiba qaswaa'ahu, gaala isaanii Qaswaa'ati jedhamtu yaabbatanii gara Muzdalifaa deeman Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Jaabir ibn Abdillah al-Bajali waan jedhu, gaafsan yoo ana akkana mil'adhu, ra'aytu khalqan laa uhsii, ummata takka argin لأنه nama 100,000. يا أيها الناس إننا نريد أن hajjii deemuu barbaadan, hajjii deemuu barbaadani Madiinaan kottaa. Rasuulli warra Ansaara irraa uummanni kun qabamee itti bahan gara nama 90,000 Madiinarra. Warri gammoojjii re'ee guurate kun, warri baadiyaa waan adda addaa guuratanii itti duudanii, wayita isaan as gahan nama 100,000 as dhaabbatanii, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam aakirri sahaabaa gaafsa Nabi Muhammadin argallee, sahaabaan beekamaan asitti Nabi Muhammadin arge Abu Tufayli kan jedhamu. Namni addunyaa kanarraa sahaabaa keessaa aakira addunyaa irraa Abu Tufayli, gaafsa Nabi Muhammad Abu Tufayli waggaa 110 booda, Rasuulli waggaa 110 jalatti addunyaa irraa darbe. Maal jedha Rasuulli? Maal jedha? Rabbii lubbuun tii harka isaa jirtu kakadhe, duniyaa kanarraa namni Nabi Muhammadin arge jedhu ana malee hin hafne. Abu Tufayli gaafsa Nabi Muhammad Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ergasii hajjii Rasuulli Rabbi fiigaa dhufte sahaaba, yaa Rasuulallah, waan akkana akkana sodaa, waan akkana naan qabate, laa ba'sa, deemi, waan akkana akkana, laa ba'sa. Obboleessoo, nama umrii barakaa isa tokkocha qofarraa ummanni qajeelfama laata. Ka maayikiin hin jiru, intarneetni hin jiru, waan irraa ibsa dabarsitu hin jiru. Namni 100,000 gaafii gaafatee hojii deebii argatu guyyaa tokko qofa. Barakaan akkanaa duniyaa irra hin dabaru. As dhufee ergaa asii dabarsee warra Muzdalifaatti hukmii kennee, Minatti hukmii kennee, achi deebi'ee haadatee, qalatee, fixee, guyyaa 15 wayita gahu sahabaa isaa guuratee Madiina gale. As haasofni isaan gaaf san haasahan keessaa ta sahabaa garaa booressite haasayanii wayita xumuran booda, la'allii la alqaahu, na dhaggeeffadha jedha Rasuulli gaaf san. Na dhaggeeffadha, har'a booda waan waggaa kana booda deebinee waa wal agarru natti hin fakkaatu jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sahaabaan ni boohan. Rasuulli akkas jennu, akkuma isaan jedhan san taate dubbiin. Asii galanii guyyaa 83 yookiin 84 booda faaraqa duniyaa waltahaqa birafiiqil a'la. Hajjatal wadaa wanti jedhamteefu hajjii dhaammannaa hajjiin Nabi Muhammad godhan takku. Warri gariin hajjii lama sadi warri jedhullee jira, hajjii qablan islaamii warri jedhu jira, sun waa lakkaa'amu miti. Hajjiin Nabi Muhammad godhan hajjii tokko qofa kanarraa jira. Umraa ammoo afur godhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, umratal qadaa'ii wal jechuudha. Asii galanii waggaa guyyaa 83 qofa jiraatanii duniyaarraa deeman. Arafaa jechuun lafa seenaati. Naannoon kun Waadi Curanaa jedhanii. Waadi Curanaa kana Nabiyallaahi Aadam as dhufee ture. Abbaan nama hundaa jechuu Aadam. Aadam Abul Jamiic Abuuna Aadam alayhi salaam. Wasa ilaa Waadi Curanaa. Asitti Rabbiin ruuhii haga guyyaa qiyaama uumamuu deemtu ilmaan isaa baasee dugda haxaahee akkana arkee, alastu birabbikum, bakka Rabbiin waadaa irraa fuudhe keessa ni miti jedhee Rabbiin waadaa irraa fuudhe gaafsan Waadi Arafaa kana naannoo Waadi Arafaa Waadi Curanaa kana Nabiyallaahi Aadam meetirii 30 dheerata. Nabiyyiin namni hagas gahu sun dheeraan sun har'a meetirii 30 sun har'a dhufe 60 ziraa'an fi samaa Nabiyallaahi Aadam samii kana keessa qulqullina jaha ta'u meetirii 30 namni Nabiyallaahi Aadam namni hagas gahu sun iddoo kanatti awwalu insaani alaa wajhin ardi iddoo kana dhufee. Kanaafuu kun bakki kana dhufuuni bakka argamaa fi mul'ataa fi bakka qabatama keenyaa argu. Iddoon kun dhagaa yoo argite dhagaa وين خال محيي؟ Biyyee ashawaa, garuu seenaa aqiidaa toohida of keessaa qaba malee ashawaa yookiin dhagaa jetti miti. Har'a kunoo obboleessa keenya kabajamaa jaallatamaa akka Abaadarra Algifaarii akkuma dhufeen akka Abaadarra Algifaarii islaamummaa warra islaamummaa keessa jiraatee waggaa meeqaatam islaamaaf bu'aa takka hin buusin, waggaa meeqa, waggaa takka osoo hin gahin keessatti ji'a 7 keessatti raajii 70 ol hojjete. Rabbiin isarraa haa jaallatu. Isa wajjin kun Abdii Raggaasaa wajjin as jirra. Addisuu Raggaasaa illee idni Rabbiitiin bakka kanan dhaabbata. Insha Allah. Yoo Insha Allah, Rabbiin fedhe bi'idhnillah. maatiin isaallee haadhaaf abbaan warri isaaniillee ibidda jahannamirraa Rabbiin isaan bite iddoo kana isaan haa argamsiisu. Nuti amantii arrabsuu, nama xiqqeessuu, hamilee namaa dhahuu haajaa takka irraa hin qabnu. Birriidhaan illee nama hin binnu, sossobnee nama waamnu. Abba haqa dhugaa garatu dhugaa jetti Oromoon dura akkas, dhugaa garatu dhugaa. Oromoon akkasitti nuti haajaa takka hin qabnu. Abbaan fedhe dhufuuf balballi keenya bana, deemuuf illee abbaan fedhe balballi bana. Innama huwa alaa nafsi, wanni inni balleessu ofuma balleessa malee islaamummaa abbaan fedhe yoo gadhiise islaamummaan uffata namni baafate ofii qullaa dhaabbata malee islaamummaan qullaa dhaabbatu isiin uffata. Yoo asii ka biroo qullaa uffata baafate gara birooti Rabbi ummata kumaatama uffisaa. Kanaaf iddoon kun iddoo aqiidaa namaa jabeessu, imaana namaa jabeessu, haqiiqaa islaamummaa nama agarsiisu. Namni iddoo kana dhufe maalummaa islaamummaa keessa icciti wanni jedhamu hin jiru, wanni garee wayii jalaa dho'isanii garee wayiitti garsiisan hin jiru. Hundi namaa islaamummaa keessa sawaasi'a, gurraacha, adii, diimaa, gabra, bimaa wanni jedhamu tokko hin jiru islaamummaa keessa. Wannummaan islaamummaa adda godhuu keessaa tokko isii tana. Kanaaf Rabbiin nu hundaa sabaata nu haa kennu. Nama islaamummaa ofii kabachiisu, maqaa itti godhu, islaamummaa ofii maqaa hin nyaanne, seenaa bareedduu dalagee, seenaa xurii miti, seenaa bareedduu dalagee duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Yaada isaan harkaa fudhee iddoo tana xiqqoo isaan dura gonni abbaa dura seenee ifaaf isaan dura dubbadhe malee sila isaan dubbachuu qaba. Mee Asumarratti waa hedduu dabarsitanii jirtanii, jazakumullahu khair. Ba'adu akhtaa il hujjaaj jedhama. Dogongoroota namoota hajjii dhufanii fi akkasuma umraa dhufan carraan godhee fi tarii ijoolleen biyya keenya as keessa jiru ta'uu yookaan Awurooppaa, Eeshiyaa kallattii garaagaraatiin dhufuun mala. Bakka kana daawwatuun mala ustaaz. Kanaaf dogongoroota asitti هل يصلى هنا؟ لا. هل يتبرك هنا؟ لا. ولا يكتب على الشجر Ila ولا على الحجر؟ Dubbii isinii gabaabsaan ummata kan argitanii Akkas waan kana baratanii barbaadu. Manni kun salaan asii salaatamu kun salaata jiru miti. Rasuula Rabbiin salaan, Abaabakri salaan, sahaabarraa wanni tokko hin jiran. Akkas. Dhufanii dhakaa asitti haxaahachuun, gangalachuun, boohuun, dhakaa asitti katabuun kun kulliin isii waan manaama keessatti riba keessatti arganii fidan malee islaamummaa irraa qulqullu. As dhufanii bakka Rasuula Rabbii arganii, bakka Rasuula Rabbii dhaabatanii gaafa hajjii deebi'uudhaaf karoora qaban karaa kana wayita namni hin jirre yoo laalan namaa gala. Dhufanii lallaalaniituma galu malee wanni yoo as dhufan dhakatti riiqatan, dhagaa dhungatan, salaata hin jirre salaatan, du'aa'ii faallaa godhan wanni tokko hin jiru. Akkas. Bakka kanatti wanni hubachuu qabdan jechuu barbaanneeti ziyaaraa dhakaa, gaaraa, lafaa wanni nuu godhame tokko hin jiru. Lafa seenaa imaana keenya jabeeffatuuf, seenaa baratuuf qofa laalla malee wanni bakka san dhaqaa ziyaaraa nuun jedhame iddoo qabrii qofa ziyaaraa dhufu. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا عبدي.